الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله baga Rabbiin oltee baatii Ramadaanaa kan amata 1441 nagayaan warra fudhatu Rabbi bagaa Rabbiin nu godhe. Rabbiin oltee nurra haa qeebalu. Rabbiin oltee nuus haa soomansiisu, nuus haa dhaabu. Ammallee bu'aa isa keessa jiru cufa warra harkatu Rabbi nu haa godhu. Rabbi insha Allah nu haa milkeessu, nu haa gammachiisu. Baatii Ramadaan warra akka Rabbiin fedhutti soomanu Rabbi nu haa godhu. Balaa amma nu dhufte kanallee sababaa baatii Ramadaanii Rabbi nurraa haa oofu. Balaa alama girgireessaa jirtu kana asumatti isinirraa dabalee dhaabne warra ja'amu Rabbi nu haa godhu insha Allah. Baatiin Ramadaan gizuma cufaahu baatii araaramaati, baatii rahmataati, baatii ibidda kee ibiddarraa Rabbiin oltee nama bilisoomsu, baatii keessatti kheyrii adda addaa dalaganii, baatii keessatti fira ifii maxxanfatanii, ollaa ifii ilaalanii, nama dadhabaa gargaaranii, namaaf irra kutanii. Baatiin tun baatii taanirraa wanni Rabbiin oltee adda godheen, Rabbiin oltee miindaa isii anaatu galcha jee. Haalis osuma inni galchuu akka addaatti Rabbiin oltee soomanni kiyya anaatu soomana kanaaf galata galcha jee. Sanumaaf warra Rabbii jecha soomanus Rabbi nu haa godhu. Rabbiin oltee Quraana isaa keessatti akkana jedha. Insha Allah soomana wajji wal qabsiisnee wanni irraa dubbannu, yoo Rabbi nuuf laaffise, waa'ee namaaf irra kutuudha. Waa'ee namaaf irra kutuudha. Namaaf irra kutuu gizee jedhamu, namaaf irra kutuu jechuun nama si miidhe, nama si arrabse, nama si roorrise osoo ofirraa dhorkuu dandeessuu, osoo afaan qabsiisuu dandeessuu, dachaa dalaguu osoo dandeessuu gizee irra kutte namaaf irra kuttee jedhama jechuudha. Namaaf irra kutuu jechuun kana jechuudha. Rabbiin oltee Quraana isaa keessatti maal jee? خذ العفو. Rabbiin qabadhu jeen. Qabadhu jechuun zalaalam jechuudha. خذ العفو. Nabi Muhammadiin jee sallallahu alaihi wasallam: خذ العفو. Namaaf irra kutuu aadaa godhadhu. Namaaf irra kuti. Namaaf irra kutuun aadaa kee haa ta'u, haala kee haa ta'u, haala amala kee haa ta'u jaa Allah subhaanahu wa ta'ala. وأمر بالعرف. Ajaji, ammaas waan beekamaa ta'etti ajaji, kheyritti ajaji, toltutti ajaji, waan nama gammachiisaatti ajaji, waan namaaf bu'aa qabu ajaji. وأعرض عن الجاهلين jee Rabbiin oltee. Wallaalaa irraa immoo garagali. Akkana jechuun nama si roorrise, nama si arrabse, nama sii soomana qabu duubumallee sitti roorrisuu barbaadu, an soomanaan qaba jechuudhaan irra kutin jaa Allahin subhaanahu wa ta'ala. Ayata biraa keessatti ammas Rabbiin oltee maal jaa? والكاظمين الغيظ. Mu'mintoota jechuun warra Rabbitti amane jechuun warri jannata arkatu, jannata arkattan jee kan Rabbiin oltee baallama seeneef eenyu jennaan, isaan wan dallansuu liqimsanii jira. Gizee namni isaan dallansiise kan dallansuu liqimsan. والعافين عن الناس. Ilma namaatiif irra kutan, dallansuus liqimsa. Ka dallantee jirtu akka nama hin dallanneen taate jechuudha. Kasi dallansiisee jiru fuula bareedaadhaan isa simattee jechuudha. Ka silaa waan biraa isaan jechuu qabdu akka nama waa takka sin goonee fuula banaan itti dhufte jechuudha. Ni kofaltaaf, eegasii irra kuttaaf. Maaliif kana goota? Rabbi olteetu jaalate jechuudha. Rabbi maal jee? والله يحب المحسنين jee. Warra toltuu dalagu Rabbiin oltee ni jaalata jee. Warra namaaf irra kutu, warra dallansuu liqimsu, warra. Osoo namni isa miidhee jiru Rabbi jecha namaaf irra kutu Rabbiin ni jaalata jechuudha. Saniifi maal taate jechuudha? Irra kuttaaf jechuudha. Aayata biraa keessatti Rabbiin ol ta'e maal jee? Walaa tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Waliin qixxaattu jee malee gaarii fi hamtuun. Ati gaarii dalayda, inni hamtu si dalaga. Inni si arrabsa, ati irra kuttaaf. Inni si roorrisa, ati duumale akka obboleessaatti isa ifitti hammattaa. Waliin qixxaawu jee Allaahi subhaanahu wa ta'ala. Walaa tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Waliin qixxaawu, walitti hin dhufu jee Allaahi subhaanahu wa ta'ala. Idfa' billatii hiya ahsan, tarra caaltuutiin deebisi jee. Tarra caaltuu jechuun isiin lama. Takka maali? Badiidha. Takka hoo gaariidha. Takka duuba mallee nama irra kutuudha, takka immoo nama miidhuudha. Tam qabachuu qabda? Tarra caaltuu taate qabadhu siin jaa. Sun maali jennaan, gizee si miidhe irra kutuuf. Idfa' billatii hiya ahsan jee Allaahi subhaanahu wa ta'ala. Idfa' deebisi, tarra caaltuu taateen deebisi jee Allaahin subhaanahu wa ta'ala. Gizee san maaltu dhufu ni beeytaa jee Allaahin subhaanahu wa ta'ala? Gizee namni si miidhe ati irra kutteef, gizee waan adda addaa si dalage ati irraa dumalee uste, maaltu dhufa? فإذا الذي بينك وبينه عداوة jee Allaahin subhaanahu wa ta'ala. Gizee san xalaatummaan sii fi isa jidduu turte, ka sin roorrisuu ture, ka ija hamtuutti ilaaluu ture, kan akka xalaataatti dumalee si eeggachaa ture, saahiba cimaa taha jee Allaahin subhaanahu wa ta'ala. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Akka duuba malee jaalallee warra ammaan dura akkaan dumalee saahibaati si godhaa jee Allaahin subhaanahu wa ta'ala. Maaliif? Si roorrisa, irra kuttaaf. Si miidha, ni dhiista. Wahii sirraa fuudha, ni kannitaaf. Mana kee keessatti dumalee jeequmsa adda addaa dumalee sitti ollaa ta'ee dumalee sitti dumalee godhuu barbaada, ati mana isaa keessatti tola oolta. Isa namni kun maali jeeti maayyii irratti dumalee butamee qalbii Rabbiin laaffisee gara kee deebi'e jee Allaahin subhaanahu wa ta'ala. Sanumaafuu namaaf irra kutuun gisuma cufaafuu barbaachisaadha. Warra namaaf irra kutu Rabbi nu haa godhu. Mee duuba mallee nama namaaf irra kutu namaazija yookaanis duuba mallee fakkii nama namaaf irra kutu nam tokkoof mee nam lama haa fudhannu. Ka duraa akkuma beekamuttu dureen keenya, akkasumatti duuba mallee hoogganaan keenya, akkasumatti namni isa laallannu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mee duuba mallee waan inni dalage irraa takka takka mee haa laallu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hedduudha namaaf irra kuta. Maal jee Anas ibn Maalik, Rabbiin isarraa haa jaalatu? Ani ergamaa Rabbii ama 10n isa tajaajile jedha. Ama 10 isa tajaajile, guyya tokko waan hin dalageef maaliif kana dalayde naan hin jenne. Waan hin dalayne maaliif hin dalayne naan hin jenne jedhe. Anas ibn Maalik ama 10 isa tajaajileetiin waan akkanaa dalagi siin je'eetiin si biraa kute, akkamitti waan kana hin dalayne naan hin jenne jedhe. Waan akkanaa hin dalagin je'eetiin si biraa kute, maaliif dalayde ergamaa Rabbii naan hin jenne jedhe. Ama 10 isa tajaajilee namaaf irra kuta jedhe. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam namaaf irra kutuun ergamaan Rabbii aadaa isaati jechuudha. Guyyaa tokko ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam karaadha deemuu jira. Sahaabotota isaatii wajjin Umar faadhaan uummata jijjeena, uummata wanni takka isaan duuba isaan dura hin dhaabbanne wajjin deemuu jira. Gabartichi tokko dhufeetuma ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam osuma deemu jiru fuudheeti dumalee darbannuma isaa kan ifirratti uffate kana saniin hacuuce ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Caalaa namaa kan Rabbiin ol ta'e dumalee nama guddaadha jee, kan Rabbiin ol ta'e ifi maqaa isaa maqaa isaatti dumalee kan qindeesse, gabartichi fagoo irraa dhufeetuma nama Rabbiin ol ta'e hoogganaa aalamaa kan godhe darbannaa isaatiin hudhe jechuudha. Hudheeti hamma wanni dumalee xarafni darbannaa morma isaatti dumalee mallattoo agarsiisutti. Gizeessani maal jeen ergamaa Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam? Yaa Muhammad jeen, wahii ergamaa Rabbii jeeni sallallahu alaihi wasallam, wahii isa kabaje, yaa gurbaa jeen. Murlii fi maalillaahi alladhii cindaka jeen. Horii Rabbiin si bira kaaye sanirraa akka naaf kanaaf ajaji jeen jechuudha. Eenyuun jee? Duree namaa. Eenyu? Hoogganaa alamaa, pirezidaantii alama islaamaa, kan ilma namaa guututti dukkanaarraa gara ifaa baase, wallaalarraa gara beekumsaa baase, shirkii kufriirraa gara iimaanaa baasee akkasitti hudhee naaf ajaji jeen. Sahaabatoonni sun cufti osoo isa cinaa jiranii yeesan ergama.